marin nagaa mootummaaf waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamuu eegalee cimee itti fufaa jechuun mootummaan naannoo Oromiyaa beeksise. Hoogganaan biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa akka jedhanitti mootummaan garaagarummaa jiru mariin hiikuuf kutannoo qabaa jedhan. Xiyyeeffannoon keenya waldhabdee hunda karaa waraanaan furra kan jedhu hin qabnu. Amantaan keenya karaa nagaa karaa qaroomina qabu. Garaagarummaa jira mariidhaan furuun hin danda'ama jennee waan amanna. Garaagarummaa jiru immoo qajeeltoo heera mootummaa irratti dhaabanne furuun hin danda'ama jennee waan amanna. Nagaa waraa mirkaneessuudhaaf qaamota karaa hidhatanii socho'an gara nagaatti deebisuudhaaf, yaada isaanii dhaggeeffachuudhaaf, wal hubannaa uumuudhaaf mariin Taanzaaniyaatti taasifamee jira. Marii kanaanis akka biyyaatti rakkoowwan jiru karaa nagaa furuudhaan tarkaanfii dheeraa deemuu akka dandeenyu kan itti agarsiifne. Dhimmoota bal'aa irrattis immoo akkuma kanaan dura ibsame wal hubannoon kan uumame waan ta'eef, wal hubannoo uumame sana daran jabeessine nagaaf tasgabbiin naannoo keenya keessatti akka uumamu gochuudhaaf ammas cimsinee kan itti fufnu ta'uusaati. Rakkoo nagaa naannichaa haala itti fufiinsa qabuun hiikuuf akkasumas hawaasni tasgabbaa'ee gara jireenya illee isaatti akka deebi'uuf mariin nagaa murteessaa ta'us ibsaniiru. Obbo Haayiluun itti dabaluudhaan mootummaan naannichaa mariin nagaa Taanzaaniyaa keessatti eegalame itti fufiinsaan akka milkaa'uuf qaamoleen garaagaraa fi hawaasni hundi gumaacha isaanii akka godhan gaafataniiru. Nagaaf tasgabbiin naannoo Oromiyaa keessatti akka uumamu, uummanni keenya rakkoo nageenyaa keessaa akka bahu tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhannee marii taasifnee marii dhimmoonni irratti taasifamanis dhimmoonni bal'aan wal hubannoon irratti gahameera. Dhimmoota wal hubannoon irratti gahame sana daran jabeessuun wal amantaan akka jiraatu jabeessinee deemuun dhimmoota hafan irrattis bal'inaan akka hojjennu sadarkaa mootummaattis sadarkaa Itoophiyaattis ibsamee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaas nageenya buusuudhaaf akkuma kaleessaa ammas cimee kan hojjetu ta'uusaa. Kanaaf qaamonni hawaasaa hundi tumsa akka taasisan gareedhaan wal qoqqoodanii walirratti olola oofuudhaan osoo hin ta'in yaadota wal hubannoo uumuu danda'an, wal amantaa uumuu danda'an irratti xiyyeeffatamee akka hojjetan waamicha dhiyeessinaa jira. Kanaaf jaarsoliin biyyaas, paartileen siyaasaas, hayyoonnis hunduu gumaacha mataa isaa taasisuu qaba. Gara tokkummaatti akka dhufamu. Naannichatti nagaa waaraan uumame misoomni akka saffisuuf marii nagaa kana bu'a qabeessa taasisuudhaaf mootummaan naannichaa ni hojjetaa jedhan obbo Haayiluun. Mariin nagaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamu eegalirratti qaamoleen garaagaraa yaadaaf deeggarsa isaanii ibsaa turaniiru. Jalqabbii marii nagaa kana ilaalchuudhaan erga mariin marsaa jalqabaa goolabame mootummaan Itoophiyaa ibsa baaseen waldhabdee kana karaa itti fufiinsa qabuu fi nagaa ta'een xumuruudhaaf marii kana itti fufuun barbaachisaa ta'uu irratti qaamolee lachuu walii galaniiru jechuunsaa ni yaadatama. Ibsi waraanni bilisummaa Oromoo baases mariin nagaa itti fufuun barbaachisaa ta'uu irratti yaada wal fakkaatu calaqqisiiseera. Haa ta'u malee mariin marsaa itti aanu yoom akka gaggeeffamu wanti dubbatame hin jiru. Mariin nagaa marsaa jalqabaa qaamolee lamaan gidduutti gaggeeffamaa tureen dhimmoota tokko tokko irratti osoo walii hin galamiin xumuramuusaa torban darbe keessa ibsamee ture. Haa ta'u malee dhimmoonni irratti walii hin galamne maal akka ta'e bal'inaan wanti ibsamee jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaayii Daamxoo Finfinneerraa.